Sagantaan keenya kamisaa am jalqaba. Qophii teentaarraa keessatti loltoonni Itoophiyaa ka TPLF'n to'atamte rakkoo akkamii keessa turte? Gaafa galleen hundumtuu silkii kan qabu silkii isaa, qubeelaa harkarraa kan qabu, sa'aatiin, chaarjeeriin, moobaayilii wanta tokko utuu hin hafin nurraa fudhatanii. Tallaalii kooronaavaayirasii ka torbaan dhufuurra jalqabee lammiilee UK'f kennamu deebii jiraattota. Gammachuu guddoon nu dhagahamee addunyaan nu gammadee jechuudha. Vaksiiniin argamu jechuun waan akka malee gammachuuti. Waan akka namni akka malee irra gammadu. Maal koronaan kun akka malee nu miidhe. Lolti Tigraay irra maanta haaraa oduu naannichaa isaan beeksifne. Seerri jihaad jaalala maanii namtanaaf hidham isaniitti himne. Oduu biraalee harka isanii qabna an asli galgalooti nu waliin tura. Miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaaf kanneen mootummaa hidhat qaban kaleessa jalqabee magaala Maqalee irra gabaasuu eegalan magaalatti haal nagaa deebi'uu jiraa jedhan. Haa ta'u malee miidiyaan Tigraay humnoota TPLF ammallee dhaatu magaalaa lolaa akka jiran gabaasaa jiran. Jiraattoti magaala BBC'n dubbisee ammallee dhukaasii dhaga'amaa himan. Baqaalaa Toomatti bal'inaan nutti hima. Raayyaan ittisa biyyaa magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqalee erga to'atee guyyoota 5 guute. Magaalattiin to'annoo humnoota mootummaa federaalaa jala galuu hordofuun ministeerri muummee Abiyyi Ahmed tarkaanfiin waraanaa Tigraay goolabamuu labsanii kan itti aanuu naannicha deebisanii ijaaruu fi hogganoota TPLF adamsanii to'annoo jala oolchuudha jedhanii turan. Ministeerri muummee Abiyyi kana jedhanii guyyoota 5 booda miidiyaaleen mootummaaf kan mootummaan hidhata qaban guyyaa kaleessaa magaalaan Maqalee sochii nagaatti deebi'uu gabaasan. Jiraattonni sochii idilee isaanii eegaluu fi raayyaa ittisaa waliin hojjenna jechuus miidiyaaleen kunneen gabaasaniiru. Faallaa kanaatiin TV'n Tigraay ka'eessaa akka tamsaasaa jiru hin beekamne ammallee humnooti TPLF dhiyeenya magaalaa Maqaleeti lolaa jiraachuu gabaase. Dubbi himaan waraana Tigraay ibsa guyyaa kaleessaa TV kana irratti kennaniin lolli hammaatee itti fufuu himanii kibxata darbee taankii 11 barbadeessinee jedhan. Dubbi himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa ammoo galgala kana TV Tigraay irratti dhiyaachuun lolli kun hin xumuramne jedhan. Bilbillii fi tooftaawwan qunnamtii kaawwaan hin deebineef akka mootummaan jedhu Maqaleen sochii nagaatti deebi'aa jiraachuu yookiin akka TPLF jedhu ammallee naannawa isii lolli jiraachuu adda baafachuun rakkisaadha. Namni dhaabbata miti mootummaaf hojjetuu fi intarneetii saatalaayitii fayyadamuuf hiree qabu kan wayita ammaa magaalaa Maqalee jiru tokko naannawa magaalatti dhukaasni akka dhagahamu BBCtti himeera. Magaalatti irraa tilmaaman fageenya kiiloomeetira 20 haga 30 hin caalle irraa dhukaasni meeshaalee waraanaa gurguddaa irra deddeebiin dhagahamaa jedha namni kun. Ministeerri Dimookiraasii Itoophiyaa obbo Zaadig Abrahaa dhimma kanarratti BBCf yaada kennaniin TPLF ammatti rukutameera gahumsa ittiin lolu hin qabu jedhan. Miseensonni TPLF bakka bakkatti ciccitanii jiran shaakalaaf jecha dhukaasuu danda'u sagaleen dhukaasaa dhagahamus sana ta'uu malaa jedhan. Waggaa tokko eegii weerarri kooronaavaayirasii addunyaa qabatee namni miliyoon 64,500 fayyaa dhabee qorsi barbaadamaa jira. Kalee UK'n biyya jalqabaa talaalli kooronaavaayirasii Pfizer BioNTech jedhamu namni hunduu akka fayyadaman eeyyamti taate. Uummata Oromoo kabiisuun jiraatan miidha isaan erga'eef talaalli kun argamuuf akkam dhageettan jedhee gaafadha. Deet Gurraachatiif Faatuma Qancooraa akkan jedhan. Vaksiiniin argamu jechuun waan akka malee gammachuuti. Waan akka namni tokko akka malee irra gammadu. Maal jennaan koronaan kun akka malee nu miidhe. Fakkeenya namni tokko kan keessa agartee poozitiivii ta'ee jedhee namni kun namni kan kee jiru cufti kan hojjetu in affeektamaa. Maal jennaan hojii galee siin baasan. Kaaniin ammallee iskuulii ijoollee guyyaa cufayyuu yoo namirra yaayyuu arganedhaan kilaas guutuu akkasitti iyya guruubii sun akkasitti hin galchan. Yooyyuu galchan kaan ijoolleen manti. Ammallee after 2 weeks yoo isiin deebite kan dhibee irratti argan hin galchan. Barnoota illee dudduubbuuti. Ammallee namni cufti kompiitara manaa hin qabu warra rabbiin laafisee fi warra garii malee yoo silaa vaksiiniin kun dhugumaan argamee inni agartee waan kana qorsi taate waan akka malee gammachuuti. Waan akka namni tokko akka malee irra gammadu. Akka malee rakkinni guddaa laftana gad fide laftan callaayyuu hin ta'in addunyaayyuu guddoo rakkinni itti fide. Hojii nama dhoowwee namni ijoolleen barnoota dhabdee. Namni hedduun mana dacha'ee lockdownii namni hojiin hojjetu rakkin guddaan namarra gahe. Lubbuun namaallee akkasuma badde. Si akka nam tokkootti akkamiin jiru san ta'e jijjiire? Jechuun an akka nam tokkootti aniyyuu namni qabate. An torbaan 3 ciisee torbaan 3 ciisuun wanni huwwama akka tonfofaati akkuma tonfofaatiin nama gad dhufa. Nafa si hollataa, lubbu tanatti si qabamaa, nafii si caha caphaa, in qufaataa, qufa goggogaa. Ijoolleelleen qaba, ijoolleelleen naanqattee akkasitti rabbiin na fayyisee duuba torbaan 3 ciisu walumatti ani torbaan 3 yana dhibe. Taaniin amma vaaksiniin argamee jedhan biyya kee jirtan keessatti torbaan dhufuu jalqabee namaa kennamaa jedhan. Akkaan. Akka nam dhukkuba kan fuudhee fayyeetti akka jiraata biisuniitti kan wanni kun jiru kan kee jijjiiretti akkam dhageetti. Gammachuu guddoo waan kanirraa dhaga'ee na callaaniitiyyuu addunyaanuun gammaddee nuyi lafti teentuun aga duraanitti lookdaawunii kee jirti lookdaawunii guyyaa dheengadda bananii qorsii addunyaa irra dhabame argamuunuyyuu waan guddoo nam gammachiisati guddoo gammada. Galatoom. Asilleen galatoom. Dhaggeeffattooteen am oduu gaggabaaboo isan beeksifne. Yahudiin Itoophiyaa kumaatamaan kan lakkaa'aman Izraa'elitti maluuf waggaa dheeraa eeggachaa turan. Kan keessa irraa namni 361 Izraa'elii galan. Izraa'el namoota kan fudhachuuf turte jedhanii kan himatamte amma waraan mootummaa Itoophiyaatiif humna Tigraay jidduutti uumame kanaaf fudhachuu jalqabde. Ministeerri muummee Izraa'el Benjamin Netanyaahuun buufata xiyyaaraatti argamee warra simate. Poolisiin naannoo Uttar Pradesh namichi Musliimaa dubartii amantaa Hinduu hordoftuu amantaa Islaamaa akka fudhate taasisee jedhanii hidhan. Namichi seera farra amantaa jijjiiruu Jihaad Jaalalaa jedhamtu jalaatti nam hidham jalqaba ta'e. Seerichi mormii kan keessa seerichi mormii kan kaasisee yoo ta'u qeeqtoonni jibbi Islaamummaa mul'isaa jedha. Namiibiyaatti nama maqaa Adolf Hitler jedhamutti filannoo man maree injifate. Abbaa kiyyaatti maqaa kanaaf baasee tarii hiika isaa hin beeku ture jedha. Namiibiyaan kolonii Jarmanii turte ammallee gosti xiqqoon afaan Jarmanii dubbattu biyya kee jirti. Hidhattooti Islaamummaa fincaleessan humnoota nagaa Moozaambiikii tas haatee 25 ijjeeftee 15 madeessitee jedhan. Miidhamtooti tun garee aanaa Muyidumbee naga cimsuuf ergamte eegii torbaan dabre jiraatootii hedduu ijjeessanii mana isaanii guban. Fincilaa biikaan keessatti waggaa sadii deemaa jiruun namni 200,000 lubbuu dhabe namni 2,000 lubbuu dhabe namni 500,000 ollaa isaanii irra buqqaanii jedhan. Lol mootummaa Itoophiyaaf TPLF jidduu sadasa sadii eegalee torbaan sadiif tureen TPLF ministeerri muummee Abiy Ahmed kuffisee aangoo deebi'uuf yaalii taasisee jedhe ministeerri taanaa haajaa alaa Ameerikaa kan dhimmoota Afrikaa ambaasadar Tiboor Naaji. Tiboor Naaji BBC fakkimaniitti Ameerikaan haala naannoo Tigraay keessa ture hubachuuf mootummaa Itoophiyaa tajaajila quunnamtii akka gadhiifamu gaafachaa turte. Having followed Ethiopia since 1984, I Akka nama Itoophiyaa bara 1984 irraa eegalee hordofaa turetti akkaan rakkisaa ture jedheen amana. Waldhibdeen isaanis sadarkaa kanarra haga ga'utti qaamni lamaanuu mariif guddoo fedha agarsiisaan turre. Wanti hubachuun barbaachisu qaamni wal madaalu lama hin jiru. Lola kana keessa biyya walabaa lamatu jira miti. Lola hooggantootni naannoo tokko mootummaa irratti bananidha. Kan ajaa'ibu ammoo heerri Itoophiyaa naannoleen fedhaan fottoquu akka danda'an labseera. Haa ta'uti ragaaleen qabnuun aangawootni Tigraay Itoophiyaa irraa fottoquu hin fedhan. Carraa argataniin ministeera muummee aangoo irraa buusanii aangoo waggoota 27f qabatanii turanitti deebi'uu barbaadu. last 27 years. Lolli kun sadarkaa kan irra osoo hin ga'iin hawaasi idil addunyaa maaliif dhaabsisuu dadhabanii jedhanii gaafannaan ambaasadar Tiboor haalichi rakkisa turee jedhe. The protection of refugees is paramount. We have heard the Qabiinsi baqattootaa baay'ee barbaachisaadha. Akka carraa ta'ee odeeffannoo kanarratti ba'an qulqulleeffachuun rakkisaa ture, baay'ee yaaddessaas ture. Mootummaan Itoophiyaa tajaajila koominikeeshinii deebisee akka hojiirra oolchu cimsinee hubachiisaa akka turreef keessaa sababni inni tokko kana. Odeeffannoo dhugaa achi jiru beekuuf akkaan barbaachisaa ture. Haa ta'uti amma lolli inni ho'aan dhaabatee jira. Lolli dhaabateeraa jechaan jiru garuu amma wanti barbaachisaan waa'ee deeggarsa namoomaati. Mootummaan Itoophiyaaf dhaabbatni biyyoota gamtoomanii dheengadda gargaarsa namoomaa qaqqabamaa gochuuf waliigalteen irra gahan jajjabeessaadha. Amma raawwiin waliigaltee sanaa murteessaadha. Ejensiiwwan danqaa malee achi gahuu qabu. agencies need unfettered access to them. Loltoonni Itoophiyaa to'annoo TPLF jala turan kan guyyaa lamaan dur gadhiifamanii naannoo Amaaraa keessa jiran rakkoo hamtuu keessa dabruu himan. Ajaja 50 bulchaan loltoota 10,000 olii harka TPLF turan keessaa tokko. Kaleessa wayitaa bilbilaan dubbisnu magaala Saqootaa akka ture loltuu kun loltoonni kumaantama lakkaa'aman ammallee harka TPLF jiru waa'ee isaanii yaaddoo qabaa jedha. Sadasa sadii halkan haala ture ibsuun eegal Baqqalaa Toomatu dubbis. Kan keessa sa'aatii 6 walakkaa irrattidha kan hiriyootan keenya kan Agulaa bakka jedhamu jira. Sa'aatii jararratti ala sa'aatii 6 jalqabameera waraanni. Meesejiidhaan nu barreessanii turan sa'aatii 6 irratti nuti akkas ukkaamamnee jira waan ta'eedhaaf yoo nu qaqqabde nu qaqqabaa yoo nu qaqqabuu dhabaattan immoo ofii keessanii lubbuu keessan ol fadhaadhanii ala sa'aatii ja'aaf walakkaa bulbalni maanu meesejiidhaan barreessanii itti erganii osoo kanaan jirru ala sa'aatii 7 ta'u ajajoota keenyatti illee hidhannoo lafa walitti qabamee jirudha baafachuudhaaf gaafa deemnu kan furtuu mana meeshaa qabatee jiru sun namtichi afaan Tigriffaa isaa ajajaan balbala balee waan nutti himamneedhaa fi hin banuudha achirratti jeequmsa baay'ee ture. Gidduma kanaan rasaasii gara samiitti dhukaasuu jalqabanii. Eenyutu dhukaasa? Humni addaa naannoo Tigraay jechuudha. Akka meeshaan banamu silumayyuu fedhan qabu namtichi uummanni nuti gaafa irratti haasa'edhu banee isa booda meeshaa keenya fudhannee bakka qabannee erga bakka qabannee sa'aatii torbaa walakkaadhaa kaanee hanga guyyaa keessa gaafa 25 sa'aatii jaha walakkaatti waraanne. Egaa sa'aatii jaha walakkaatti turre booda ala sa'aatii 6 ta'u sa'aatii jaha walakkaa ta'u waraana dhaabaa nuun jedhanii waraana dhaabnee gara manaatti galle ala sa'aatii 8 meeshaa sana jiru gara istoorii keessatti deebisaa bakka duraanitti barbaachisu waraanni nuun barbaachisu jedhanii isa booda deebinee meeshaa erga galchine booda qeessota fakkeessuudhaan masqalii fudhatanii akka dhiifama kadhachuu wayii qabsaa dhiifama kadhachuudhaaf dhufanii gara kaambii jechuudha. Achi qabsaan keenya dhiifama wanti nu goonu hin jiru nuti tarkaanfii keenyatti fufna qabsaanii kanaan booda deebi'anii deemanii ala sa'aatii 10 immoo erga meeshaa istoorii galchineellee kan kutaa keessa jiru keessatti hundumtuu furtuu akka deebisnu hin jedhame furtuu keenya hunda isaa deebisne. Kan deebisaa isiniin jedhu ajajootuma keessanii? Ajajootuma kan keenya. Ergaa deebisne booda ala sa'aatii 10 kun egaa kan inni ta'u gaafa 26 galgala jechuudha. Erga deebisne booda sa'aatii 11 irratti immoo kan saba biraa taatan saba Tigraayin alatti kan jirtan qabsaan Tigraayin alatti jirtanu meeshaa kan dhuunfaa keessanii kan mootummaan taane meeshaa kan dhuunfaa keessanii walitti qabadha bakka deemtantu jira nuun jedhame meeshaa keenya walitti qabannee qophoofnee ala sa'aatii 11 makiinaan dhufe ergaa makiinaan dhufe booda sakattoo jalqabanii erga sakattaamne booda baanee konkolaataadhaan Dagaamus bakka jedhamu geessanii guyyaa 14 booda gara Abiyaddii kan jedhamutti gara Tambeen nu fidanii diinaa 28 taana gaafa dhufnu gaafa galleen hundumtuu silkii kan qabu silkii isaa qubeelaa harkarraa kan qabu sa'aatiin chaarjeerii moobaayilii wanta tokko utuu nafin nurraa fudhatanii haalli nyaata keenya daabboo tokko ganama guyyaa tokko galgala tokko itti aayilaandiitti shaayii dhugaa turre bishaan waan dhiqannu hin qabnu bishaan jaarka aayilaandiidhaan olfaa qabannee hiriiraan eegganna. Osoo akkasiin jiru guyyaa 19 moo akka sirga jiraanne booddee gaafa 19 ganama sa'aatii 3 irratti walitti nu qabanii kaameraa fidanii dhufanii utuu nu laallu jechuudha qabsaa kan keenya walitti qabanii kaameraadhaan qarratsaa uffata irraa baasanii booda hunduma isaa gubanii konkolaataan dhufe konkolaataa saabii tokkotti nama 500 konkolaataa tokkotti nama 500 akka dinnichaatti fe'ame sa'aatii 9 konkolaataatti ol korree halkan keessa sa'aatii 5tti achi kaane mooraa keessa baanee karaa takkazeetiin dhufnee karama sirriintu jiru karaa kan biraatiin karaa jeellaadhaan fidanii namni akka olii gad ta'u akka dadhabu dubartoonni nu wajjin jiru kan nu wajjin qabsaa'aa turanii kan madaa'an jiru kan lubbuun isaanii karaatti deemaa jiru ba'es jira akkanaan dhufnee naannoo Amaaraatti as seenee. Gaafa halkanii dhukaasa isinitti bananii sa'aatii dheeraaf dhukaasaa akka turtanii natti himtee namni miidhame fa'aa hiriyoonni keessan kan sin biraa ajjeefaman jiru akkam ture waraanni sun? Akka kutaa waraanaatti akka istaafiitti jechuudha namni 9 dhaame nama 9 keessaa nama tokkotu du'e akka birgadiitti immoo nama 28 du'e kanuma nu wajjin qabsaa'aa turan aluma sana aluma waraanni ka'een uffata jijjiiratanii humna adda uffata humna addaa kan Tigraayin uffatanii uummata keenyaaf uummata Amaaraa qabsaa'aa Amaaraatti kan irra caalaatti miidhamaa ture. Mee maaltu sitti dhaga'ame kun ta'uu isaatti? Ani akka kootti amma fakkeenyaaf achi biyya sana ergan deemeeti 2003 deemee waggaa 10 jiraadheera achi. Waggaa 10 guutuu yeroo uummata sana wajjin jiraannu waliin hojjenna yeroo jarri rakkatan nu gargaarra yeroo jarri amanutti wajjin haamna utuu waliin hojjennu utuu waliin qabsoofnu kun waliin qabsoofnu deebi'anii akkasuma gochuun jala baay'ee natti dhaga'ama. Natti dhaga'amus immoo gara fuulduraatti qabsoo koorraa wanti booddeetti na deebisu hin jiru. Garuu wanti dhaamsa dabarfachuu barbaadu yeroo amma sagalee kana keenya kana fuutan obbolaan keenya ajajoonni keenya achitti hafanii jiran waan jiranuuf miidhaan jararra akka hin geenyeef adaraa wanti dhaammachuu barbaadu kanadha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya kamisaa ganumaa nu waliin turuu keessaniif iddoo isin galatoomfanna. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC Afaan Oromoo irra dubbisa. Qopheessaan sagantaa kanaa Baqalaa Toomaa ture kan isiniif dhiyeesse. An Asli Galgalooti Agborii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhanbula.